Tolee, kam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya guyyaa irraa kan ammoo barnoota histirii kutaa 12ffaa chapter 4 yookiin boqonnaa afuraffaa kan waliin ilaallu ta'a. Egaa boqonnaa afuraffaan keenya mata dureen isaa Society and the Politics in the Age of World Wars 1940 up to 1945 kan jedhudha. Hawaasummaa akkasuma siyaasaa fi siyaasa bara waraana addunyaa keessumaa waraana addunyaa keessa turedha jechuudha. Waraana addunyaa tokkoffaas lammaffaa kan hammatudha jechuudha. Bara 1914 hamma bara 1417tti waraana addunyaa tokkoffaa yoo ta'u, achirraa kaasee immoo bara 1939 amma 1945tti jechuudha. Waraana addunyaa lammaffaadha. Kanaafuu hawaasummaa siyaasaa fi haala waraana addunyaa tokkoffaa kana keessa ture kan waliin bal'inaan ilaallu ta'a jechuudha. Boqonnaan kun xiyyeeffannoon isaa hawaasummaa siyaasa bara waraana addunyaati jechuudha. Waraanota addunyaa lameen. Tolee, learning outcomes. Egaa barumsa kana barannee booda immoo wantoota nu irraa argannudha. Egaa warri kun wanta murteessaadha. Intiraansii irratti xiyyeeffannoo isaanii yeroo baay'ee gaaffii intiraansii gaafa gaafatanii wantoota ijoo kana wantoota murteessoo kana nu gaafatu waan ta'eef learning competency kana yookiin outcome kaayyoo barannee booda wantoota nuyi beekuu qabnu kana adda baafachuu qabna. Fakkeenyaaf analyze the society Europe under capitalism and in the age of major wars. Hawaasa xiinxallee hawaasa Awurooppaa bara kapitaalizimii akkasuma age of major wars bara waraanota gurguddoo sana analyze gootadha. Inni biraan explain global socio-economic condition during the interwar period. Maal ibsina global akka addunyaatti akka globaalii kanaatti kan jiru hawaasa dinagdeen maal akka fakkaatu haalli hawaasa dinagdee interwar period yeroo waraanatti seenuuf turame gidduu jechuudha. Otoo waraana addunyaa lamaan gidduutti jechuudha. Inni biraan analyze the nature and the consequence of the Russian revolution. Kan nuyi xiinxallu akkamittiin akka dhufe consequence isaa immoo maal akka inni ta'e warraaqsi Raashiyaa yookiin Ruusiyaan revolution kan jennu maal akka inni ta'e analyze gootayidha. Inni biraan dramatize speech of Adolf Hitler and Benito Mussolini. Haasaa yookiin dubbannaa Adolf Hitler fi akkasuma Benito Mussolini Itaalii irraa jechuudha. Adolf Hitler immoo Jarmanii isaan gidduu ture addunyaa kana irratti maal akka isaan dubbachaa turan jechuun dhiibbaan waraanaa addunyaa irraan geessise waan inni fidefaa kana bal'inaan kan ilaallu. Inni biraan denounce the human and the material costs of two world wars. Dhalli namaa akkasuma meeshaaleen addunyaa kana irratti dhalli namaa itti fayyadamus baasii hammamii akka isaan fudhatan biyya lubbuu nama hammamii akka inni baasise seenaan sila sirraa barachuuf waan ta'eef miidhaa waraanni qabu bal'inaa kan irraa barannu ta'a. Inni biraan inni gara dhumaa jechuudha. Sympathize peaceful revolution conflict. Mallattoo nagaa buusuudhaaf yookiin rakkoo hiikuuf konfliktii jiru fa'aa kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Egaa jechoota ijoo kana isiniif anniisa. Egaa lesson waan jennee 4.1 World War the first and its settlement. Waraana addunyaa tokkoffaatii fi settlementii isaa yookiin qubsumni isaa maal akka inni fakkaatu bal'inaan kan wajjin ilaalludha jechuudha. Egaa kompitaansii isaa ammas itti deebi'uun nu gaafatu suma sanadha jechuudha. Wantoota ijoo gara jalqabaarra qabannedha. Egaa taaseennu World War the first is also as the First World War, the Great War, and the War of the Nations, and the World War of War II, end all wars
was a world conflict from 1940 to 1980. Waraana addunyaa tokkoffaa kuni maal jedhamee beekama? Waraana isa jalqabaa kan addunyaa akkasuma Great War waraana isa guddicha inni biraan War of the Nations waraana biyyoota hundumaa jechuudha. Nation gaafa jennu biyyoota of danda'oo addunyaa kanarra jiran baay'ee gidduutti kan geggeeffame. Akkasuma War to end all wars waraana xumura waraana hundumaa jechuudha. Kun konfliktii bara 1914 hanga bara 1918tti uumamedha jechuudha. Waraana addunyaa tokkoffaani no previous conflict had mobilized so many soldiers or involved so many fields of battle. Egaa yeroo sanatti pre-war sana waraana sana dura maaltu ture? Konfliktii yookiin walitti bu'iinsa rakkoo mobilized waraana baay'ee sochoosuu akkasuma adda waraanaa garaagaraa ijaarrachuu kanarratti ture jechuudha. Chemical weapons are used first times. Yeroo sanatti addunyaan kun gara qaroomaatti gara jalqabaarra sababii dhufaa jirtuu fi yeroo itti meeshaa waraanaa inni jalqabaa itti hojjetamedha. The first mass bombardment civilians from the sky carried out in the some century first large scale civilian massacres took place. Waraanni kun kan inni ittiin beekamu yeroo jalqabaatiif chemical weapons meeshaan keemikaalawaa ta'e kan miidhaa namarraan geessisuu danda'u egaa hojjetame isatti dabalataan immoo yeroo jalqabaatiif jechuudha. Qilleensarraanii uummatoota siviiliyaanii kan ta'an uummatoota nagaa namoota harka duwwaa qilleensarraanii gadi haleeluun boombiidhaan jechuudha. Gadi haleeluun akkasuma yeroo jalqabaatiif seencherii baay'ee yookiin jaarraa baay'ee booda yeroo jalqabaatii fi du'aatiin uummattoota large scale of massacres du'aatiin jumlaa uummattoota nagaa kan itti geggeeffamedha jechuudha waraana addunyaa kana keessatti. Tole egaa waliin ilaallu the alliance systems of the world war gaafa ilaallu humna alliance kan jennu humna warra garee alliance garee michummaa jechuudha. Isaanii despite Germany power it is geographical position at the center of Europe was precarious and Germany had to live with the permanent hostility of France. Powerii humnootii Awurooppaa keessaa geographical positioniidhaanii fakkeenyaaf Jarman biyyoota Awurooppaa keessaa seenterii irratti kan argamtu ta'uunsee akkasumas immoo diinummaa dhaabbataa Firaansii wajjin qabaachuun isee sababoota gareen alliyaansii kun ittiin hundeeffamedha jechuudha. Bismarck wanted security kan biraan immoo Bismarck namichi biyya Jarman geggeessaan biyya Jarman yeroo sana nageenya biyya isaatiitiif jedhee wanted security for his country and demanded alliance isolate France and tie other powers of Germany. Bismarck wanta security biyya isaa kana barbaaduu fi biyyi isaa kun seenterii Awurooppaa giddu galeessa Awurooppaatti waan argamtuu fi nageenya biyya isaa kanaaf jedhee garee faallaa Firaansii ta'anii Firaansiirraa adda ba'ee jechuudha. Maal godhee garee humnoota birootti hidhate jechuudha. Jarmaniin akkasiin humnoota biroo wajjin michummaa qabaatu Faransaay irraa akkasiin adda of baastu taasisee jechuudha. Kanaafuu michummaa garee biraa wajjin uummachuun isaa kun in 1879 therefore Bismarck made double alliance between Germany and Austro-Hungary. Bara 1879tti
sana booda jechuudha Bismaarkii namichi biyya Jarmanii kuni gaggeessaan biyya Jarman daawul alliyaansii waan jedhu hundeessuudhaani Jarmaniidhaa fi Awustiroo Hangaarii biyya Awustiriyaa fi Hangaarii walitti dhufte biyya tokko taatee turte jechuudha yeroo sanatti Awustiriyaa Hangaariidhaaf Jarmanii walitti fiduudhaani daawul alliyaansii kan jedhu hundeesse jechuudha. The alliance committed each partner super support the other attacks by Russia. Kunis immoo michummaan kun kan inni gargaaruu fi biyyoonni paartinarii yookiin miseensa walii ta'an kunneen michummaa walii kan qabaatan kunneen maal gargaaruu fi attaakii yookiin miidhaa Raashiyaa irraa isaanitti dhufu ittisachuuf jechuudha ofirraa ittisuudhaaf. This daawul alliance became cornerstone of German foreign policy up to World War I. Daawul alliyaansii kuni dhagaa bu'uuraa yookiin dhagaa golee isa jennu dhagaa bu'uuraa isa Jarmaniidhaa fi Jarmanii imaammata biyya alaa Jarmaniitii fi akkasuma immoo waraanni addunyaa tokkoffaa akka ka'uuf sababa ta'edha jechuun gara jalqabaa irratti cornerstone isa jennudha jechuudha. In 1882 daawul alliance was expanded into triple alliance. Daawul alliyaansiin kun adeemsa keessa jechuudha maalitti jijjiirame gara triple alliance isa jennudha jechuudha. In 1882 the daawul alliance was expanded into triple alliance uniting Germany, Austria-Hungary and Italy. Maal taasise bara 1882tti daawul alliyaansiin kuni babal'achuudhaan triple alliyaansiitti jijjiiramuudhaan tokkummaa'uu Jarmanii akkasuma Austria-Hungary akkasuma Itaalii mirkaneesse jechuudha. Egaa akkuma asirraa ilaallu allied power kan jennuun humnoota warra Ruusiyaa, France, Great Britain, Italy dabalatee Portugaaliin dabalatee biyyoota akka Serbiyaa, Ruumaaniyaa, Greece yookiin Greek kan of keessatti hammatudha. Inni kun allied power kan jennudha. Central powers kan nuyi jennuun immoo yookiin warri amma daawul alliyaansii turanii gara triple alliyaansiitti jijjiiraman Jarmaniin kan durfamu Awustiro-Hungaarii akkuma jenne biyya Awustiriyaatii fi Hungaarii kan dabalatu akkasuma Bulgaariyaa kan jennu kan dabalatudha jechuudha. Maappii kanarraa biyyoota kanneenidha jechuudha. Biyyoonni kanneen hafan immoo tokko tokko niwutiraaliidha jechuudha. Biyyoota niwutiraalii ta'an akka Noorweey, Swiidin, Deenmaark fa'aa, Neezerlaandii fa'aa, Speen fa'aadha jechuudha. Yaa ta'uti in 1890 after Bismarck departure Germany refused to renew the 1887 between Russia and herself through though Russia went renew it. Germany 1890tti Ruusiyaa irraa gargartummaa jechuun Ruusiyaa irraa gargar baatee faallaa Ruusiyaa ta'uudhaan biyyoota biroo wajjin michummaa kan uummatteedha. Kanaaf garuu immoo haa ta'u garuu Ruusiyaan isaanii wajjiniin tokkummaa uumuu hin barbaaddi yookiin hariiroon isaanii isaan gidduu ture dippiloomaasiin isaanii deebi'ee akka inni haara'uu fi akka Jarman mallatteessitu ni barbaaddi turte. Ruusiyaan waraanatti seenuu gatiin barbaanneef sa'aatii sanatti garuu immoo Ruusiyaan therefore believed that Germany policy Germany wanta kana fudhachuu hin barbaanne bara 1880 tiriitii sana irratti 1887 tiriitii taa'ame irratti waliigaltee sana irratti Raashiyaa wajjiniin tokkummaa uumuudhaaf Jarman akka mallatteessitu barbaadamnaan Jarman fudhachuu diduu isheetiin Ruusiyaa mufachiiseera jechuudha. Sana booda Ruusiyaan maal taate akkamitti amantee believed that Germany had taken new anti-Russia orientation. Jarmaniin imaammanni ishee faallaa yookiin farra Raashiyaati jettee
fudhatte jechuudha. Thus Russia kanumaaf jecha Rusiyaan turned to France escape isolation and Franco-Russian alliance was established between 1891 up to and 1894. Egaa sana booda jechuudha. Egaa Jarmaniin rifuus gootee waliigaltee Raashiyaa waliin mallatteessuuf turte diddee Raashiyaan Jarmaniin farra gooti jette. Kanaaf jecha egaa akka kanatti hubattee booda Raashiyaan Firaansii wajjin tokkummaa uumuudhaan 1891 tokkummaa'uu dandeesseetti jechuudha Firaansii wajjin. Moreover in 1902 Britain made an alliance with Japan. Bara 1802 jechuudha Britain alliance yookiin michummaa Japan wajjin uummattee which strengthens Britain position East Asia, allowed to Britain concentrate more on Europe. Britain yeroo sanatti akka Jarmaniin michummaa biraa Awustiriyaa-Hungarii wajjin uummatte waan beektuu fi Jaappaanii wajjin waliigaltee uumte jechuudha. East Asia to'achuudhaa fi xiyyeeffannoo ishee immoo gara Awurooppaatti deeffachuudhaa fi bara 1904tti Britain and France also resolved their colonial differences in an arrangement which established good relations on basis that France accepted new British occupation of Egypt and British supported France's interest into Morocco. Bara 1904tti Britain egaa Firaansii wajjiniin tokkummaa rakkoo ishee gidduu jiru tokkummaadhaan furattee booda colonial difference inteettee gara inteentee jedhamu agreementii akkasii geggeessite. New accepted British occupation Britain akkasiin Egyptiin qabatte mirkaneessitee fi akkasuma Britain support France Britain akkasiin Francein support gootu mirkaneessitee kanarratti waliigaluudhaan dantaa Morocco irraa France qabdu akkasuma eegsisuu fi dandeessee waliigaltee kanaan tokkummaa'uutti dhufan jechuudha. France also encouraged Britain and Russia. France Faransaay jechuudha. Briteenii fi Ruusiyaadhaan encourage taate difference garaagarummaa isaanii eega hiikkatanii booda resolve their differences. Both Britain and Russia wanted an agreement because an agreement would strengthen them against German power. Gareen lamaan iyyuu jechuudha Briteenii fi Ruusiyaan maal barbaadu turanii waliigaltee uumuu barbaadu. Sababni isaa immoo waliigaltee sanaanii of jabeessuudhaan would strengthen them against German jabaatanii faallaa Jarmanii ta'uu barbaadu jechuudha. Jarmaniidhaan mormuudhaa fi tokkummaa isaaniittiin ni amanu turanii. In 1907 1907tti Briteenii fi Ruusiyaan made an agreement called the Anglo-Russian Entente. Bara 1907tti Briteenii fi Ruusiyaan Anglo-Russian Entente kan jedhamu mallatteessanii. Sana booda Britain was now definitely in the Franco-Russian camp and the two armed camps into which the European powers was divided had been completed. Egaa gareen Awurooppaa keessa kan jiru jechuudha. Gareen faallaa ta'e lama gurguddaansaa
akka uumamuuf sababni guddaan ta'e jechuudha. This were kun immoo Triple Alliance of Germany, Austria Hungary, Triple Alliance kan jennuuni kaampii waraanaa gurguddaan kun Triple Alliance jalatti Jarmanii fi Austiriyaa akkasuma Itaalii kan of keessatti qabatudha. Triple Entente kan jennuun immoo France, Ruusiyaa akkasuma Biritishiin kan of keessatti qabatudha. Kana sammuutti qabachuu qabdu. Galteewwan kun gara waraana addunyaa tokkoffaatti seenan jechuudha. Kan itti aanu yeroo itti aanu waliin ilaallu the crisis that lead World War the first jedha. Waraana addunyaa tokkoffaatii fi jeequmsa jiru fa'a kan yeroo itti aanutti waliin ilaallu ta'a. Kanarraaf jenne kanuma fakkaata.